Rabbiin halkanoota amataa keessaa illee halkan caalchise qaba. Halkan saniis halkan kamii jennaan, halkan kurnan Ramadaanaa kurnan boodaa kanaa jechuudha. Akka guyyaatti yoo laallee, guyyoota kurnan Zulhijjaati guyyaalee hundarra caala. Akka halkaniitti yoo laallee, halkanoota kurnan Ramadaanaa kurnan boodaa kanaatu akka amataatti halkanoota jiru hundarra caalaa jiru. Halkanoota amataa kana keessaa, halkanoota kurnan kana keessaa ammaas halkan tokko ka caaluuf jira. Halkan saniis halkan kamii jennaan, halkan Leeylatul Qadriiti jechuudha. Halkan Leeylatul Qadrii halkan sadarkaa qabu san halkan hundarra caaluu je. Halkan san ibaadaa isii keessa gootu ibaadaa baatii kumaa xiqqixxooyti je. Fakkeenyaaf, halkan san keessa yoonii fi qarshii takka sadaqate, halkan san keessa yoonii fi suuraa takka qaraate, halkan san keessa yoonii fi zikrii taraa 100 goote, halkan san keessa yoonii fi rakkataa tokko cinaa dhaabbatte, halkan san halkan Leeylatul Qadrii yoo sii ta'e, akka nama baatii 1000 guutuu qarshii takka takka guyyuu sadaqatee baatii 1000, Quraana suuraa tokko tokko akka nama guyyuu qaree baatii 1000 guutuu, zikriis taraa 100 baatii 1000 guutuu guyyuu je'ee akkasi qabamte jechuudha. Lakkuma ibaadaan teenya achi keessa heddummaattuuni, heddumminni ibaadaa san akkasumatti baatii kumaan nuu baay'ifamte jechuudha. Ibaadaa hin argamne tokko tokko. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Obboleeyyan kiyya islaamaa, mata dureen gabaabduun guyyaa irraa qabanne halkanoota caccaalaa jetti. Halkanoota caccaalaa jettii jechuun, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaa tana keessaa garii garii caalchisa. Rabbiin uumaalee isaa tana keessaa ilmaan namaa caalchise. ولقد كرمنا بني آدم. Ilma namaa caalaa godhe Rabbi. Ilmaan namaa keessaa isa ammaas mu'mintoota caalaa godhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. يرفع الله الذين آمنوا منكم. Mu'mintoota caalaa godhe. Ilmaan namaa hundarraa mu'minaa caala. Mu'mina keessaa illee warra caalaa godhe qaba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Isaanis eenyu jennaan, والذين أوتوا العلم درجات. Warra beekumsa qabu, ulamaa'iidhaa jechuun. Anaa fi isinillee ulamaa Rabbi nu haa godhu duba. Ulamaa'ii mu'mintoota keessaa caalchise Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ammallee beektoota kana keessaa illee nama caalchise qaba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ambiyoota Rabbii caalchise. Ambiyootaa fi rusultoota caalchise. Isaan keessaa illee ulul azmi nama shan caalchise jechuun Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin guyyoota uume keessaayis guyyaa caalchise qaba. Guyyoota torbanii keessaa Rabbi guyyaa Jum'aa caalchise, guyyaa irra keessa jirru kana. Akka guyyaa waliigalaa ka'amataatti yoo laalle ammoo, guyyoota Rabbiin caalchisee jira. Guyyoonni sanis kamii jennaan, guyyoota kurnan ji'a Zulhijjaa keessa jiru sani. Guyyoota kurnan iidaa Arafaa duraa jechuudha. Iidaa Arafaa dura sagalii, guyyaa Arafaa san wajji kurnaffaadha. Guyyoota kurnan san caalchise akka guyyaa amataatti, akka waliigalaatti. Guyyoota kurnan san keessa ammaas guyyaa tokko ka caalchisee qaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Guyyaan saniis kami? Guyyaa iidaa Arafaati jechuudha. Irra caalaan guyyaa akka guyyaatti guyyaa iidaa Arafaati. Rabbiin halkanoota amataa keessaa illee halkan caalchisee qaba. Halkan saniis halkan kamii jennaan, halkan kurnan Ramadaanaa kurnan boodaa kanaa jechuudha. Akka guyyaatti yoo laallee, guyyoota kurnan Zulhijjaati guyyaalee hundarra caala. Akka halkaniitti yoo laallee, halkanoota kurnan. Ramadaanaa kurnan boodaa kanaatu akka amataatti halkanoota jiru hundarra caalaa jechuudha. Halkanoota amataa kana keessa, halkanoota kurnan kana keessa ammaas halkan tokko ka caalutu jira. Halkan saniis halkan kamii jennaan, halkan Leeylatul Qadriiti jechuudha. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Halkan Leeylatul Qadrii halkan sadarkaa qabu san, halkan san halkan hundarra caaluu je. Halkan san ibaadaa isii keessa gootu ibaadaa baatii kumaa xiqqixxooyitii jedhe. Fakkeenyaaf, halkan san keessa yoonii fi qarshii takka sadaqatte, halkan san keessa yoonii fi suuraa takka qaraate, halkan san keessa yoonii fi zikrii taraa 100 goote, halkan san keessa yoonii fi rakkataa tokko cinaa dhaabbatte, halkan san halkan Leelatul Qadrii yoo siite akkamis sii qabama jechuun, akka nama baatii 1000 guutuu qarshii takka takka guyyuu sadaqatee, baatii 1000 juuza Quraanaa suuraa tokko tokko akka nama guyyuu qaree baatii 1000 guutuu, akka nama ammallee zikriis taraa 100 baatii 1000 guutuu guyyuu je'ee akkasi qabamte jechuudha. Lakkuma ibaadaan teenya achi keessa heddummaattuuni, heddumminni ibaadaa san akkasumatti baatii kumaan nuu baay'ifamte jechuudha. Ibaadaa hin argamne tokko tokko. Tuni kannaan argamne, caalmee hin argamne. Kanaaf akkuma ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam إذا دخل العشر الأواخر من رمضان، halkan Ramadaana irraa kurnan boodaa hoggaa seene, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam شد مئزره وأيقظ أهله وأحيا ليله. Marxoo isaanii jabeeffata, mudhii isaanii hidhata, ibaadaadhaaf if qopheessa jechuudha. Warra isaallee ni dammeessa, halkan isaa guutuu jiraachisaa jee. Achi dura halkan guutuun jiraachisan isaan. Achi dura isaan halkan ibaadaa hanga takka godhan, akkuma gizee kaanii hanga takka ni rafan, hanga takka kaanii ibaadaa godhan. Kurnan boodaa hoggaa seene ammoo halkan guutuu rafan, halkan guutuu ibaada bulanii jechuudha. Oduudhaafi miti garuu kataan. Filima adda addaa ilaaluufi miti garuu kataan. Nama hamachuufi miti garuu kataan. Maali wanti isaan ta'aniif? Ibaadaadhaaf ta'anii jechuudha. Za'aa ibaadaatti hidaachuudhaaf kataan. وأحيا ليله، halkan guutuu jiraachisaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kurnan boodaa keessa waan nuti godhuu qabnurraa isiin takka tanaa jechuudha. Ibaadaaf mudhii hidhachuu. Ibaadaaf mudhii hidhachuu. Borurraa eegala, boru galgala. Arra eedanu 20ffaatti hiina, boru galgala sabti oollee galgala halkan 21ffaati jechuudha. Halkan san halkan addaa ta'uu qaba. Yoo Ramadaanni keenya ka amma duraa guyyoonni diidamman dabare kun buburreellee ta'e, guyyaan kurnan kun ammoo banaan takka uumamuu hin qabdu. Guyyaa kurnan kana ammoo oduudhaan fixuu hin qabnu. Guyyaa kurnan kana social mediallee irraa cufu yoo inni ka busy nama godhu ta'e. Ibaadaaf achi bahuudhaa jechuudha. Warra Rabbi laaffisiif Rabbi nu haa taasisu. Takka tana. Ta lammaffaadhaa maali? Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaan halkan Leeylatul Qadrii kuni guyyaa kana keessa jiraa je'ee ifa baasee himne. Isaa sahaabotaaf himuudhaa deemu, sahaabotaaf isiniifin himaa je'anii isaa itti gabbuu jiru, sahaabonni lama wal dhaban. Wal dhabanii wal khilaafan. Wal dhabanii dubbii walitti dabran. Tana keessa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam irraanfate. Wal dhabbiin khayrii nama dhorkiti duba. Wal dhabbiin khayrii nama dhorkiti. Khayrii silaa namni harkatu nama dhorkiti. Wal dhabbiin barakaa nama dhorkiti. Wal dhabbiin jaalala Rabbiin nama dhorkiti. Wal dhabbiillee Rabbi nurraa haa qabu duba. Wal dhabbiillee Rabbi nurraa haa qabu. Ergamaan Rabbii isaa himuu deemu sallallahu alaihi wasallam, sahaabonni wal dhabnaan guyyaa san irraanfate. Aboo, isinii himuufiin ka'ee qalbii tiyyarra ammana kutee, kurnan boodaa keessa barbaaddadhaa jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Silaa guyyaa san kanuu himu ta'e, guyyaa kaan hunda rafneetuma guyyaa tokkicha san qaban. Akka keenya beekaa Rabbiinuu isa irraanfachiise duba. Silaa guyyaa tokkicha san dachiin Rabbiitu nama fuutu duba. Guyyaa kaan immoo nama nagartu silaa. Sanii fi Rabbiinuu irraanfachiise jechuudha. Kurnan boodaa keessa barbaaddadhaa jeen. Kurnan boodaa keessa qarii keessa barbaaddadhaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf duuba guyyoota kurnan boodaa kana guututti ibaada jabaachuu. Sadaqaas halkanuu hangana sadaqachuun qabaa ifirra kaayuu qaba. Quraanaas hangana qaroon qabaa galgaluu ifirra kaayuu qabna. Ibaadaas hangana ooluun qabaa ifirra kaayuu qabna. Akkasitti mudhii teenya hidhachuutu nurraa eeggamaa jechuudha. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا. وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دوب بلينك يا أخي إسلاما، هل كنت كتشسني إبادة باتي كماتك التواجن إبادة باتي كمات الرجالاو جي ربي سبحانه وتعالى، هل كان سن الكم برخاك أبو جي ربي سبحانه وتعالى. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. هل كم برخاك أبو خيس قرآن خنبوسني جا ربي سبحانه وتعالى. قرآني أكنتي بينتي أكنتي هبنتي وقادي ديم صديقي سبوي الراستي قبوا بروستي قبوا أماس باتي تكبود بوا أماس ديمي صابوني زي وارو والفكاتير جما ربي قافة صلى الله عليه وسلم. قرآن ربي رب بوسا الدباسا أكسب بوابه أمو هل كنتو كويسة بوسني جا آية خنا خيس ربي سبحانه وتعالى. هل كنتو كويسة تبكي إني تبوئه لوح المحفوظ الرا بيت العزة بوئه جو تسمي تو كفار جبوئه بكتكتي صدمنو قرآني صدمن بكتكتي لوح المحفوظ الرا بيت العزة جبوئه جو تسمي تو كفارتي أتشب بكتكبوئه صدمن إيجاز أتشر راي أكا هاجانا ماتين جبو بوئه جو تكوتكون. هل كان ليلة القدر سنكيسا جو خبك كتكتي كسبوئه كما سمي دنياتي وان قرآني إسا خيس بوئه فالكن كوني الكن خبجا الكن چالا ديلاليغا إرغمان كنياس إرغما چالا صلى الله عليه وسلم إرغما قرآني الرب إيوان تيف قرآن وجه ليدا. أما اللي أمني نبي محمد صلى الله عليه وسلم أمة چالا كنتم خير أمة أخرجت للناس وان قرآني إسان الرب إيف جتشا وان قرآني إساني بوئف الرجالة أمتات إسان اللي جبريل اللي الرجالة ملائكاتي وان قرآن أنبوئف جتشا قرآن ربي الرافوليه فقبوس إيس واني قرآن وجه ولد ديمتو الرجال تراتي نمر اللي الرجالة خمي جنان خيركم من تعلم القرآن وعلمه نما قرآن برتي نما برسيسيجي نمر اللي جالان قرآن وجه وني ولد ديمتو دينو جالتو نما غوتي ربي سبحانه وتعالى ورّو قرآن وجه ولد تيرتو ربي نواتايسو ورّس ربي نواتايسو كرنان كان خيسا ونينو تيرت يفتشوك أمنو تانا جتو تامالي نمني دي دمان درادنا بكا أدى أدى الديم زيارة هدوميسو أبورديس نجا نما دبسوس نجا صاحب بردقوس نجا خطة أكا خطتي كرنان بودا خان خيسا مو في الرامبزو وانا كسي مالف يرون يرو وانتي كسي صدركا قباتولي يرون تون أمو يرو سنين فتني متي وانتي سنجزي خانيس نتاتي كيالتيس كرنان كون أمو يرو ربي وجه خباباني فتني إرجما ربي صلى الله عليه وسلم كرنان كان خيسا وان قدر وانتي برا مالي اعتكاف سين رسول صلى الله عليه وسلم جرين يسا خيسا اعتكاف سينا توري ايغه اني ديمرلي دنيا را هاغو مؤمنتوتا جارتيلين سا اعتكاف يسبود سينا تورن اعتكافني سنة جبدو صدركا غدا قبا جچدو اعتكاف وني سينوف مالي نمني دنيا خيسا بو في غوتتي دنيا خيسا بي ربي جولي بو في أمو اعتكاف سيني نمني يواسو اعتكاف سيني تو نمني سوشيال ميديا سكوم دراني يو فيدمي ايمو سكوم دراني يو نمني تيبل بيلي اكوم دراني يو اون دخگي سوتاتي اعتكاف ني سيني خماليتي مال سيني اعتكاف خمسه اعتكاف جچون وان دنيا تن خيسا بو ربي وجه خبابو خلاص سلكيو تفرديو تاتي ملي بلبلو دبو دلقا دنيا تو نمني اسكي ستاي بلبلون قبو جال علمان مالف الراوس بو دفيمي guyyaa kurnan san tartiiba kaayee yookaan namatti godhee yookaan akka tokkotti mala godhee tartiiba kaayee keessa achi ba'ee seenuu qabaa jaal. Tafardii bichaa yoo taate karaa kaa'uu ni danda'a jaal. Maali jechuun kuni sadarkaa guddoo itikaafa keessa jirtu san argachuudhaafi jechuudha. Dalagaalee ergamaan rabbii dalagu keessaa kurnan boodaa keessa ta'an itikaafaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nutillee warra itikaafa kanallee rabbi laaffiseef rabbi nu haa godhu. صلاة الليل تراويحاس ورا ربي قدر رافل تشيسل ربي نواغلو صدقة في. Akkasuma Qur'aana qara'uu, zikrii hundaa'uu warra qooda irraa fudhatu Rabbi nu haa godhu. Ja'alani Allaahu wa iyyakum min alladhiina yastami'uuna alqawla fayattabi'uuna ahsana. Warra itikaafa seenuuf dhaamsi yeroo itti seenan jechuudha. Taan bal'inaan yoo Rabbi jedhee galgala irratti kan waliin laallu ta'a. Yookaan yeroo biraattis laaluu dandeenya. Ammoo yeroo itti seenan irratti namni adda baafachuu fedhu yoo jiraate, yeroon itikaafni itti seenamu soommana guyyaa 20ffaa oollee osoo magriibni hin gahin dura seenuu qaba namni. Feetu ammarraa seenuu dandeessa, feetu galgalarraa seenuu dandeessa, feetu subii booda seenuu dandeessa. Ammoo soommana guyyaa 20ffaa as keessa furuu qabda. Soommana guyyaa 20ffaa oolchitee osoo magriibni hin gahin seenuu qabaachuu namni. Hadiisa tokko jira. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam mu'takafa isaa subii booda guyyaa 21ffaa, halkan 21ffaa subii booda seenaa jira. Hadiisni sani maali baana? Masjiida keessaa bakka itikaafatti taa'u bakka san baanaa jechuudha. Taan ammoo yeroon inni itti seenu yeroo tamii? Magriiba duratti seenaa jechuudha. Soomana guyyaa 20ffaa olee. Maaliif jennaan, itikaafa hundi seenuufuu maali namni? Halkan Leelatul Qadrii kunilleen akka isan dabarreef. Fakkeenyaaf duba subii booda seenaa halkan 21ffaa ka jennu yoo taate, halkan 21ffaa san Leelatul Qadrii yoo ta'e alatti isa dabarte jechuudha Leelatul Qadrii san. Osoo inni ala jiru, osoo inni oduurra jiru, osoo inni waan biraa shaakala hedduurra jiru isa dabarte jechuudha. Khayrii waa xiqqoo keessa dabarfate jechuudha. Kana jechuun namni ala jiru Leelatul Qadrii hin argatu jechuu miti. Ni argata. Ammoo namni ala jiru kun oduun shaakalamuu mala, duniyaan shaakalamuu mala, waan biraatiin shaakalamuu mala, khayriin inni keessa dalagatu waa xiqqoo ta'uu malti. Ammoo namni masjiida seenee khayruma wajji waliin beeku kophatti khayriin isaa hedduu taati jechuudha. Saniif yeroon seenu tanaa jechuudha, asii isinitti hin dheeressu insha Allah. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله، ألا صلوا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، أمرا بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.